Ulee ol qaqqabdee na agarsiiftu san muka mulawwaadha. San muka mulawwaa wayii fi nama tumaa namaan namaan tumaa. Gisee hedduu dhaadanna jirti. Dhaadanna achitti illee ijoollee Nasruutiin fuudhaa jettee gisee hedduu as akka isiin as dhufaa jirtu namni nu himaa jira jechuudha. Nasroo akkam godhuudha maqaa Nasroo as keessa qabda. Anaaf isii miti gisee san walitti dubbanne sababa ayyaana irratti wayii waan biraatti walitti dhufne naaf. Moo maraachuu feeti Nasroo. Laa amma kan silaa duraan jala deddeemtu ni kutee miqa Bakka san. Bakka buufata barbaade. Gisee Nasroo waqtii isii kana jecha keessan qubna garii godhee haasa'u hin qabu si wajjin. Maaliif qafoo naman ta'e waan takka yaada hin qabne ati. Biraas walitti hin qabnu, qabeenya walitti hin qabnu, jaarsa walitti hin qabnu. Kana- Yoo jaarsa sanillee kan duraan walii qabaannu ta'e Taate, jaarsi taate. nama deemee jira. Yoo anaa dalagarraa deemullee kan eeggatu taate sanballinaa walagarraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya fayyaa qabdanii jirra jirtu ashamaa isiniin jecha hundi keessanuu nagaa qabdanii kun har'as dhufnee anaa fi ayyaani. Ayyaan salaamtaa gaafadhu meetis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota keenya qaqqaalii guutuu addunyaa jirtan akkam nagaa fi qabdanii jirtanii jabaattanii isiniin jaa warreen amantaa biraa hordoftan illee ashama harka fuune dachaanii isinii dhufnee jirra. Maaliin qabatanii maaliin dhuftanii maaliif baddanii jechuun kan isaanii oolamu dhugaa dubbachuu fi namni gaa akka ofiin fadhu qaama ofii irraa harka jedhanii anis niin fadhiite amma akka duraaniitiin niin fadhiite san gubbaan ammas mushaakila irra jirra. Inshaallah mashaakila. Anis bakka ani jiraami viidiyoo maroo kanumatti dadhabe kanumaaf isin irraa banne ammoo maal haasa'uu dhuftanii maal jechuu deemtanii jechuun kan isaan hin oolamu. Waan haaree isinii qabnee dhufne wanni haareen kun maal jechuun kan isaan waan hin oolamne hanaan akkuma isin agartan viidiyoo irratti guyyaa san gizee asiin dirqii ofirraa gabbaasnee asii gabbaate ulaa nurra tumte nurra tumte deemte gaa silaa guyyaa san Nasruun jiraate Dhiirtillee nu bira jirtu kophaa keenya waan ta'eef. Harki dhufe jechuudha. Maaliif jennaan dhiirti ni jirti akka dhalaatti afaanii walitti deeffattee walirraa wanti hin jettu waan ta'eef innilleen hin jiru alhamdulillah rabbi nu sattare. Ammoo isiin eegaa sii deemte akka namni nutti himutti illee hedduu dhaadanna jirti. Dhaadanna achitti illee ijoollee Nasruutiin fuudhaa jettee gizee hedduu as akka isiin as dhufaa jirtu namni nu himaa jira jechuudha. Dhaadannaa illee gizee hedduu godhu jirti viidiyoo illee martee jechuudha. Obboleettii tiyya dhiifama hojii namni hojii hedduu qaba. Hojii isi malee hojii hedduu qaba. Hojiin fiituu mashkuula nama Aywa, gootee aywa, jirti. namni Yoo Ashaa taate Ashaan haadha ilmaan shaniiti yeroo hin qabdu mashkuula jechuudha. Ilmaan sii irraa dhiixee ilmaan sii irraa miicee nyaata gootee fi Waqtumaa mana sii qabdu, keessa waqtu. waa hedduu masuulummaa isii eeggata dalagaa mana arabaati wajjin. Yeroo si wajjin mushaakila gootu hin qabdu. Ana yoo taate ana amma akka durii miti si wajjin durii godhuu hin danda'u. Sokkara jirta Dadhabee jira waan ta'eef rabbi si haa baasuun si Sirraa haa ja'a. baasuuf. Lafa nu kaayyadhu suutatti zaachaa keessan illee nama biraa rabbi si haa heeru kaa. Jabaa akka sii daa'ima. Yoo ati boksiin dhoyite inni illee boksiin si dha'u rabbi siif haa heeru lafa nu kaayyadhu. Takkanaati laakiin dhaadannaan isii waan fiddullee dhaadachaa ooltus waan fiddu hin qabdu waan nurraa illee fuutu hin qabdu. Insha Allah beetee abbaan haqaa irraa aanaa namni haqaa hin qabneetu booda aanaa laakiin isin akkaataan isin deemtu kun lakkaa miti isillee akka tokkollee goruu hin dandeessu nagaan rabbi si haa hiiku. Anaa waan takka wanni isin fiduu dandeessu illee hin jirtu naguma lafa tumti jabaa rabbi haa baasuuf isillee. Ammoo arafaa irra guddaa arafaa xiyyeeffattee Aishaa ilfaan naa gartaa haadha ilmaan akkasii haadha akkana na jette laakiin ilmaan Oromoo waan takka waan nama gootu arrabaa miti aanaan jettu rakkoon qabu haadha ilmaanii ta'uuf ittiin boonfama malee ittiin faarfama malee ittiin xiqqaaddu immoo isiin naaf haddii kaa'uu san odduu kalaxxee har'a ayyaan akkana jirti harka rabbii jirti ilaaltanii agartanii obboleettii tiyyaa fuudhee bira fituu yoo yakka qabaate isinillee yakka natti muraadhaan isiniin jaa ilmaan Oromoo guutuun keessanii laakiin immoo yoo inni fi ilmaan kiyya kan madarasa irraa deemullee kan eeggatu taate yoo anaa dalaga irraa deemullee kan eeggatu taate san bal'inaan wal agarraa waan irraa fuutu inumaatu nama keetiif waan hundattuu himi takka takkattiin isiniif ta'a jettee dhaadannaa isiin kennite dhaadannaan isii laata bakka hin ga'uuf inshaallah yaadni isii galmaan ga'u irra aanna miskiintitti har'allee borullee an ayyaan duubatti irraan deebi'u biraan jira har'allee borullee hojii jirra dhaadannaa isii san ilmaan irraa fuute amma an akka malee goote amma fira kiyya akka malee goote jee sodaa isiitiif waan hin duubatti deebi'ullee hin qabu inshaallah irraa aanna takka naati wallahi isii wajjin jira na wajjin jirtaa tokko bireetiyyaa wajjin jira moo isii jabaa rabbi haa baasuuf hin jaa wallahi ayyaan ta'e dhugaa dubbachuudhaaf. Namni akkam fedhu dhabe akkam feene dalaga jedhanii anillee rakkoo isiin irraa qabdu waan hin beeku takka hin qabu yoo gaa ayyaan akkamma isiin jettutti ayyaana dhaltuu eegaan tana dhabe san hin dhabu yaa dhaltuu dirqama harka kiyya deebi'uu qabdi. Ani naafi ati wanni waliin nu deebisu wanni harka waliin nu deebisu wanni waliin nu fidu takka hin jiru. Miraas walitti hin qabnu qabeenya walitti hin qabnu jaarsa walitti hin qabnu yoo jaarsa sanillee kan duraan walii qabaannu ta'e jaarsi nama deemee jira. Yoo dirqama ayyaani wajjin jiraadhaa kan jettu taate anaa hojii jiraachuudhaaf Xaaramtee qulqullooytee nama miidhuu fi miskiina rakkisuu fi akka ammatti jirtu kanatti agartee mujriima taatee dirree baatee waan hin taanee fi waan ta'u dalaguu osoo hin taane dirree baatee xaaramtee akka nama takkaa dhuftee anaa wajjin yoo jiraatte ati obboleettii rabbiitii atis Arrallee borullee obboleettii tarii. Jaalalatii tannaaf qabdu san yoo kan dirree baatee waa hunda dhiiftee ati nama nagiyaa taatee na wajjin jiraatu taatee sin diidu. Laakiin ammoo nama miidhaa ana sana miidhuu barbaada waan hin taaneef waan keessa galtee karaa hin taane deemu ani ati kaaraba irraa kan tolfanne rooboota miti ati rooboota jeniisa kan faranjiin tolchitu. Roobota kaamera wanta kaarabaan dalagsa. An rooboota miti yoo barbaachisaa ta'e namni naaf si jidduu jiru namni ati barbaaddu Tokko ni jiru, beekta. kutaan illee nasraan. Bakka inni deemetti deemtee barbaaduu dandeessa. Gisee hedduu si himaatiin jira yoo dhaguu baatte egaa. Masgiida Fuula jala itti fannisan. Masgiida jala geessee samaa masgiidaa sanii yoo si lallabee malee wanni si godhu takka hin jiru. Yoo sammaa sanii nutti lallaba waan dhageessu nutti Aywa. fakkaanne uranii itti fannisan waan dhageessu nutti Isiin akka jettutti immaan ilmoo eegaan arifoo dhabe ilmoo arifoon dhabuu jette bara Abadan ilmoo aywa kan- Ilmoo arifoo ilmoo arifoo abiibti baatii sagal gara baadhadheetiin deemu jira Laffaatee. ganaa nagaraa hin buune. Rabbi Ilmoo nagaa arifoo waan takka irraa hin qabu haqa abbummaa abbaa maqaa san maqummaa abbaa irraa qaba malee. Haadhumaa itti raffe. Ilmoon ilmoo tiyya maqaa kiyya yaamamullee baattu anaatu itti lafee Aywa. itti beelee itti rakkatee itti dheebatee dadhabee deemuun jira. San anumaaf dhiisi ilmoon tiyya waan ta'eef Aywa. yoo dhaluu barbaadde isarraa Garaa godhuu godhattee barbaadde bakka bakka inni jirutti Itti deemtee? maallaqaa si geessa maallaqa amma silaa mujriima taatee waan hin taane hin daleetu kana hin jala deemtee irraa dhaluu dandeessa. Si galee saniifuu dhiifama hojii amma humna si wajjin wal qixxaadduun takka hin qabu. Dhugaa Dhugaa dubbachuu si dubbachuuf galee sa'a. humna takka hin qabu. Ofii xiyyaafuu ol ka'ee gattaa'uu nu mashaqaan taate amma silaa namni shaana faana guutee ol ka'ee gattaa'e faana. Silaa taate laaffattee Eewa, jirtu si wajjin hin haqa danda'u. qabda. Si galee Isii immoo isii anaatu si fidee waan ta'eef isii fi ati wanni walitti fidu takka hin jiru sababa Laa. yaamte dhuftee mire isiin haala ilmaaniiti si wajjii wuddirii godhuu hin dandeessu yeroo hin qabdu biiziidha jiru siitiif furii. Namni biyya ambaa keessa jiru irratti dirqama laanu gizee walii kanneen gizee walii harkannoo hin qabnu anis ni fiigadha ilmaan kiyyaa wajjin dalagaa waan hin qabuuf mana keessaa waan kiyyaa waan gadi lakkifte dhugaa dubbachuudhaaf immoo isin kanatti odduu nadhaa jettee natti akkas godhachuu odduu kanatti arra silaa yoo duraan illee hamtuu wal gootanii waan feetan illee yoo wal gootan duraan dabartee jirti amma si akkana jiru akkasi dhuftee dhaadachuu jechuun silaa san hundaa irraanfattee ati ala jiru si cinaa dhaabbattee si jajjabeessuu irra qabdi malee akkas godhattee inuu anatti illee kuttee naaf isii harkaan illee walitti utaallee heera harkaan wal finnee asii baateeti beekadhu guyyaa san laakiin isin akka san hundi odduu ulfaataa rabbi si haa qajeelchuun jaa wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf rabbi si haa qajeelchu bishaan rabbi itti haa naqu yoo jabaa fetellee jabaa rabbi haa baasu nu laafuudha isii wajji walitti hin qabnu waqtii isii wajji illee dubbii goonu hin qabnu. Ni jira yoo mujrimoota barbaadde uummata gurguddaa jira laala hangana hangana gurguru. Yoo warra siirii godhu barbaadde illee ni jiran. Ganda Malee. warra nasruun jala deemee Gargaaru jiru kun. gargaaru jiru itti warra rorisu jiru tokko jira abdii fa'a. Eeyyee. Isaan fa'a wajjin wal sifenna isaan wajji maamila taata. Isaan san biraan Anillee nama humna hin qabu si himee jira isinis humna hin qabdu haadha ilmaaniiti waan ta'eef ganda sun si geessinee ganda san ganda bal'oo fi abdii isaa faasanii wajjin wal Isaanii wal saahiba taate walitti Mujrimummaa feetus hara siirii feetus isaanii Karaa waliin hundaanuu. deemta. Nuti immoo yeroo hin qabnu. Addunyaa wal addunyaa dhabdee akiraa isaa dhabdu karaa sanitti deemte siirii dalaydee warra murjima garaa jajjabaa san gartee karaamata namaa hin qabne san isaanitti haa eegamtu nuti xiqqollee taatu raamata qalbii keenya keessatti ilmoo musliima takka raamata qabaachuun hedduu bareedduudha namaaf rifachuun bareedduudha reemata tokko hin qabdu nu akkas jiru meesii akkana jiru guyyaa san nutti utaaltee osoo xiqqishoo ati baq jettee waa taate arraan tanati bakka san hin kaatu. Gammachuun sii sanuma ture. Isilleen sanumaaf deemti waan biraa deemti si miitee akka si koffiftee takka si darbitee ilmoo si garaa jirtu tana miidhuu dhaatuu yaada siiti akka isa illee hin mijjoofnee fi yaadni sitti illee galma hin geenyeen ja'a. Isilleen ammaan tana ayyaan waan takka hin taatu insha Allah rabbii bira jiraan ni dhalti nagaa radda baati. Takka naati daawwattoota kiyya laakiin isiin ulee ol qaqqabdee nagarsiiftu san muka mulawwaadha san mukni mulawwaa wayii fi nama tumaa namaan namaan tumaa. Tamaam onnee qabaannaan maal aan hin tumirree muka mulawwaa ol qaqqabdee fiidiyoo duratti miidiyaa gubbaa iyyuu san mukni mulawwaa fi nama tumu namaan namaan tumaa dhuftee tumanaan tumu isiin nama taanaan. Ani immoo dheerina akkasiitiin dhaabbadha yoo qaama akkasiitiin qaba isii gadi hin jiru. Akkuma kiyya sisseetee bari isii jalaan gana sisseetee si tuffatte isii. La walqixa dhaabbana naaf isiin ni fit ifi sobiin sammuu tee tana laal adda bani hubadhu laakiin ani akka keetiin dhaabbadha. Naaf walqixa waan taaneef qaamas akka keetii waan qabu takka anuma takka suma sawwaa lama callaadha ilmi namaa gartee dhalaan lama gizee walitti dhufte dhugaa wal garsiifteetuma addaan baate kan sanitti deebitee inuu nasruu nasruu ati nasruun gizee kam siif waqtii qabna sii wajjin haasawa qaba maquma isaa sanuu maalumaa siin geewu nasruu dalagaara qabda nasruu dalagaara qabda namati baalagummaa ta'e malee deemtee nasruu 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 hoggattu gizee nasruu waqtii sii kana jecha keessan qubna garii godhee haasawu hin qabu si wajjin maaliif qafoo naman ta'e waan takka yaadan qabne ati nasruun akka keetii yaadni si dhaamamti yaadni nasruudha Tamaam, Nasruun nama yaada qabu, nama si wajjin haasawa qabu miti, nama mashquula mataa isattuu nama deemee uummata rakkoo qabu fi kana keessa deemuuf mashquula gizuma tamas deebi'ee dubbii ta'e keessa deebi'ee dubbii ta'e dubbata Nasruun. Waqtuma ta'e haasawuu hin qabu. Ani immoo haadha namaa ta'uudhaaf maqaan qaba. Haadha namaa ta'uun ulfina naa qaba. An jaartii dhiiraati, haadha dhiiraati, kabajamtuu, ulfaattuudha. Deebi'ii nu Nasroo akkam godhuudhaaf maqaa Nasroo as keessa qabda. Anaaf isii miti tagiza isa walitti dubbanne sababa ayyaana irratti wayii waan biraatti walitti dhufne naaf fedhe. Baalagummaa ta'eeti sanuu. Maqaa Nasroo aduu arraa booda yoo kaafte anaaf ati akka mana haree walitti ba'a jechuudha. Tamaam. Moo Nasroo akkam godhuu feeteeti? Nasroo akkam godhuu feete? Mee akkamitti godhuu feete? Mee dhugaa ayyaan dhugaa dubbachuudhaaf. Moo maraachuu feeti Nasroo? Laa amma kan silaa duraan jala deddeemtu kuni kutee miqa. Bakka san. Bakka buufatu barbaadde. Wayii bakka buufachuu barbaadde. Akka isa Wal fakkaataa jarri maraachuudhaatti. gurraacha. Ee jarri gurraacha dhiira isuma kana isa sa'uun ooltuu isii. Kanaafuu immoo Nasruu jalaa dhaabbadhu tarii siin jedhu na jalaa illee dhaabbadhu. Ani immoo yoo raafi ati barbaada kiyya kan qabaattu taate an rakkoo takka hin qabu. Badii takka illee hin qabu sillee hin beeku. Badii nan qabu moo ayyaan fuudhee mana kiyya fiduu bichaaf naa badiidha. Badii takka hin qabu tana moo Oromoo naan hin murteessitu. Osoo sin ta'in hanaan osoo sin ta'in Oromoo naan hin murteessitu. Badii takka qabu wal gargaaruudhaan nu Oromoo waliif dhaabbannee waliif raamata goonaa wal cinaa dhaabbachuu jechuun nuti obboleeyyan waan taaneef wal gargaara. Harree harree dadhaban gurboota tuman jaanii ati isii miciyyoon tun na bira dhufuudhaaf deebitee anaa haadha manaa na bira ol kuttee maqaa kiyya mana isii tuqu na tuqu xiqqishoollee qaanfattu hulaa tiyyaa gaditti madarrakaa kiyyaa gaditti ati kana gaafii narraa eeggattu. Ana haadha manaa waan hin ta'eef. Tamaam. Mirga tokko hin qabdu. Na bira kuttee tumaa rabshaa godhuu numaa hin qabdu mirguma tokko eenyu mirga sii kan. Yoon as keessatti ammaan tanaati waan takka si godhe seera kamtu na gaafata mana kiyya na dhufte. Shaarra waliin naafete waliin faamne mana kiyya barbaaddattee na dhufte akkaan fedhallee si godhuu hin danda'a. Ammoo ati waan kana hunda laaltee hin beektu hin laalleef duuba laallee sammuun ta'e dhiphoo waan taate fageessi bal'isi yaadi baalagummaadhaa tuttan hunda si godhe yoo silaa yaada qabaatte arran tan obboleettii ta'e tana bira dhaabbachuudha qabda malee obboleettii ta'e tanaaf bakka obboleettiin ta'e dheeyxee rabshaatti godhuu hin qabdu aslanati. Baalageedha malee. Ammoo haa ta'u Nasruu wanni ati irraa qabdus hin jirtu Nasruu bakka itti beektullee hin qabdu Nasruu mashquula waqtii nama akka keetii kanaa wajjin gad deebi'ee dubbatullee hin qabu. Tamaam. Yoo ni figa akka jaarsa ayyaanitti Nasruus maraachuudhaaf yaada qabaatte sammuu ta'e keessatti malee si wal fakkaatanii isaanuu kenna. Si wal fakkaatanii dhiirti dhiiruma itti immoo Adda keessi. baasee foon irra xiqqishoo gurraachaa san irra xiqqishoo dheeraa. Xiqqoo ammallee irra qaama qaba san. Kun xiqqoo qaamallee hin qabu akkasitti adda si haa baatu tokko furdaa tokko qal'aadha akkasitti adda baafadhu dubbiidha. Uummanni gurraacha malee yoo ta'e immoo si wal fakkaatanii manaaf jirta. Manaaba kana keessaa dammaqe zaayiratti ati. Tamaam. Uleen tee waan takka waan na gootu hin qabdu. Laal man akka mana haaree walitti baan naaf ati. Labshaa feenaan naaf ati aanaan Bakka walitti baan. sirooytu 10. 10. Sirooytu. Tamaam wallaahi tan Kana dubbachuudhaaf sammuu ta'e bishaan shuumoo dhugee hin jiraadhu deegini haadha ilmaanii taate faana haadha ilmaanii naan jetta 10 yoon dhale 10 bishaan shuumoo dhugee hin jiraadhu nyaadhee dhugeetti rafa san tasanii humna warra laalan naa fedha anaa humna qaba ati humna qaba san gizma walitti dhufne adda baafanna naa fedha yoo qaama akka keetiin dhaabbadde yoo dhaabbata wal qixa naa fedha moo ayyaana seeta ayyaana seera xiqqasho gaggabaabdu beektaa gubbaa isa qaqqabde qabuu dandeessa. Tamaam. Takka seeta obboleetti kiyya dhiifama wajjin rabshaa barbaannaa walitti baana naa fi ati ammoo aduu arraa boodatti siifin dhaamaa dhaamsa kiyya kun si bira haa ga'u na bira kuttee nama tuffatan tokko bira kutanii nama duuba jiru tuqanii jaan abbaa fedhe taanaan hayyama kiyyaan alatti ol dabartee ilmoo namaa mucayyoo tanan maqaa kaasuu hin dandeessu barbaada kiyya qabaannaan akka nama isii barbaade isii barbaada qabda ana barbaadde malee isii hin barbaanne naa fi ati wal dura dhaabbata waan na bira kutee ayyaani dhaqaa takka hin jirtu ana fidaa isii baha sii dhaameeti jira arrallee borullee haddii kee bakkaan gahi waan itti deemtu sanillee bakkaan gaadhu galmaan anaa sirra anaa siinnarra anaa san ijji faginjii namatti kaa wal dhufeetu wal agarraa si jechuudha takkanaati dhugaan agarree nama jaballee.